بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya, maaddaa keenya guyyaa duraanii caalina gartee fiqhii barachuudha. Ilmii diinii barachuun, shari'aa Rabbii fahamuun dukkana adduniyaatii fi dukkana akhiraa keessaa nama baasa. Rakkoo adduniyaatii fi akhiraa keessaa nama baasa. Khaasatan ilmiin shari'aa, ilmiin hundinuu osuma jaallatamuutu, ilmiin shari'aa ammoo qooda guddaa waan Rabbii wal nama barsiisuuf, waan akkatti jiraatan wal nama barsiisuuf, faayidaa fiqhii barachuun qabu, maaddaa gartee ilmii diinii Rabbii fahamuu jechuu, fiqhii jechuun waan inni qabuuf caalina inni qabu dubbannee turre, akkuma insha Allah waliin yaadatamu. Har'a ammoo insha Allah taala gara madkhalaa fiqhiin sun maalii kan jedhu san duratti ammoo namni kitaaba keenya kana nuu kaa'e, kitaaba isin waliin hordofaa jirru kana namni nuu qopheesse eenyu akka ta'e dubbatuun dirqama taha. Maaliifi, namni gartee ilmii tokko fudhatu eenyurraa ilmii kana fudhataa jira? Ilmiin kun amaanaadha. Amaanaa kana namni gartee namaan ga'u nama amaanaa qabu, nama gartee eenyummaan isaa beekamaa ta'e tahuu qaba. Yoo sanan tahin shayxaanilleen ilmii ni qaba, aalima ni jedhama, laakinnahu shayxaan. Kanaaf jecha hundi namaa ilmii qabaatee fi amaanaan qabaatu waan taheef, ilmii fi amaanaan walumaanuu amaanaadha. Waa nama barsiisuunis amaanaadha. Rabbiif Rasuula irraa bakka bu'anii haqa jirtuuf haqiiqaa jirtu walii ibsuudha waan ta'eef, sheeka keenya ka kitaaba kana nuu qopheessan, kitaaba gabaabaa mukhtasaraa fiqhii Addurarul Bahiyya fil Masaa'il al-Fiqhiyya kitaaba jedhamu li al-Allaama al-Sheekh Ali Muhammad aw al-Imaam al-Mujtahid Muhammad Ali bin Muhammad bin Abdallah al-Shawkaani thumma San'aaniyyu caalimul Yaman qaadil qudaat jedhanii yeroo sanitti warri laqabaa kennaniif, aalima guddaa beekamaa kitaabaa fi shari'aa hedduu kitaaba gara 200 olii barreessee jiru, aalimaa fi muftii zamana sanaa ta'uudhaan ka beekaman Sheekh Muhammad Ali Ashawkaanii rahimahullah biyya Yamanitti ka argaman turan. Zamana isaanii keessatti warra diinii khaddamuudhaaf utubaa diinii ta'ee waan qaalii fi rakasa aarsaa kafalee diinii Rabbii asiin nu gahe waan ta'eef, kitaaba isaanii kana ilaaluudhaaf insha Allahu ta'ala waliin dirqamni nurratti argama jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, kitaabni kun muqaddimaa qaba. Muqaddimaan isaa hundi isaatuyyuu maal nu agarsiisa? Akka ilmiin fiqhiidhaa nama hundarratti waajiba ta'e. Ilmii fiqhii yoo jennu, salaata fahamuun ilmii fiqhii jedhama. Soomana gartee ahkaama isaa, waajiba isaa, dirqama isaa, ruknii isaa yookaan utubaa isaa fahamuun fiqhii jedhama. Fiqhii jechuun diinii Rabbii akka Rabbi fedhu sanitti fahamuu jechuu. Kanaa jecha akka namni gariin kitaaba fiqhii qara'uu jecha hadiisninii fi tafsiirri keessa hin jirre wayii namatti fakkaataa ture zamana durii. Fiqhii qarayaa baluu yoo jedhan hadiisa hin qaraane, ilmii gartee biraa hin baranne jechuutti namni hedduun fudhata. Alfiqhu huwa alfahamu diina Allahi tabaaraka wa ta'ala kamaa araadahu Allahu wa rasuuluhu sallallahu alaihi wasallam. Fahamii gartee shari'aa Rabbii akka Rabbiif Rasuulli barbaadanitti fahamuutu fiqhii jedhama. Akka gartee lugaa zaahira kana barbaadamutti jechuu. Kanaaf obboleeyyan keenya, muqaddimaa kana keessatti Rabbii keenya faarfannaa yookiin mata duree kana keessatti jechuu. نحمد الله تبارك وتعالى الذي أمرنا بالتفقه في الدين، كديني كان برچوداف ربين سبحانه وتعالى قرآن كيست ديني برچو في فقه كان برچو، قرآن فديس فهمو، شريعة كربنا وكنت فهمو كانوا أججي. أولا ربي قد سبحانه وتعالى بقوله: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم. ربين كينيا قرآن كيست تكسرون جد. فلولا نفر، فهلا نفر، maaliif sila ormi tokko, jama'aan tokko, gandi tokko, biyyi tokko qophaa'ee nama murtaa'e of keessaa baasee ilmii barachuutti maan ergine? Akka ilmii baratanii as deebi'anii hawaasicha waa barsiisan, Rabbiin akka wal barsiisan nuun jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf agartanii Rabbiin kadhaalika Quraana keessatti maal nuun jedha? Wamaa aataakumu rrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu fantahuu. Wamaa aataakumu rrasuulu, waan Rasuulli kiyya ergamaan kiyya na biraa isinitti fide agartanii fudhadhaa irraa. Rasuula amaanaa qabu, ka waa takka itti hin daballe uf bira, ka waan itti kenninellee hin hanqifne, Rasuula akkasitti amaanaa isaa beeku isinii erge irraa fudhadhaa nuun je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wamaa nahaakum anhu fantahuu, waan inni irraa isin dhowwellee maslahaa duniyaaf aakhiraa keessa hin jirre irraa dhowwamaa nuun jedha. Kuni maal jedhama? Fiqhii jedhama yookaan diinii Rabbii dhugaadhaan fahamuu jedhama jechu. Maaliifi jennaan alaamaa qiyaamaatirraa obboleeyyan kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmii fudhata. Ilmii fudhatama, shari'aa Rabbii kana fahamii isaa fudhatama. Waan isin ajaa'iburra alaamaa qiyaamaatirra Qur'aanuma juzii soddomman namni gartee asi quba qabu kana ganama yoo ati ol kaatee bantu zamana wayii tokko daftara malee homaa hin agartu jechuudha. Haafizal Qur'aanii jettee ka suuraa Qur'aanaa guutuu akka Faatihaatti haffaze Faatihaa deebi'ee hin beeku. Ganamuma sanuu jechuu. Gaafa Rabbi akkasi Qur'aana nu keessaa fudhate Qiyaamaan guyyaa gabaabaa keessatti eeggatama jechuu. Kanaaf agartanii ilmii kana fuuchuu keessatti Rabbiin kitaaba irraa osoo hin fuune dura aalima isin keessaa guuree fixeeti, aalima diinii jechuu. Eegasii namni jaahilaa muftii ta'ee mataa biyyaa ta'ee fadalluu wa adalluu, jallatanii hawaasallee jallisanii wal salphisuu jedha Rabbiin keenya Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf akka dubbiin akkas hin taaneef laazima gartee shari'aa Rabbii gartee fahamuun alladhii arshadanaa jalla dhikruhu fil qur'aanil kariim wa rasuulullahi sallallaahu aleyhi wa sallam fi sunnati nabawiyyatil aziima achi gartee nu barsiisan akka rasuulota jala deemnee karaa rasuulotaatiin Rabbiin wal barannee addunyaan keenyaa fi aakhiraan keenya illee milkooftuuf fahmiidhaa fi fiqhi kanatti nu geesse jechu. Wa nusallii wa nusallimu ala rasuulil amiin, rasuula gartee amanamaa ta'e ka shari'aa Rabbii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa filatee itti kennate, ka karaa isaa taan malee adii fi gurraachi, arabaa fi ajamni hin milkoofne, rasuula akkanaarrallee nagaaf rahmanni haa jiraatu jechaa jalqabna jechu. Aalii isaaniitii fi ulfaataa warra gartanii sahaabota isaanii hunda, warra diinii kana isaan irraa dhaalee nu dhaqqabsiise, nagaaf rahmanni jararrallee haa jiraatu. Kanaaf haqa nurraa qabani jechuufi. Kanaaf eegas booda maalitti seenna obboleeyyan keenya? Albaabul awwalu, hulaan duraa ka ittiin ol seennu jechu baaba fiqhii keessatti maqaan isaa waan jedhamu kitaabu xahaarati, kitaaba xahaaraa irraa dubbannaa jedha. Ilmi namaa osoo gartanii waan ibaadaadha jedhamu keessattii waan akka salaataa keessattii waan akka gartee ibaadaatti yoo ol kahu dura wanni isa barbaachisu waa sadii isa irraa xahaaraa qabaatuudha. Uffanni isaa, lafti inni irratti salaatuu fi qaamni isaa yoo sadeen kun xaharaa ta'e ibaadaan isaa ni taqabbalama jechu. Ibaadaa xaharaa sirraa barbaadu jira. Ibaadaa ammoo gartanii akka gartanii sadaqaatii fi akka khayrii biraa hojjatu xahaaraa wuduu wada'atuutiif xaharatuutti hin haajomne jira. Kana hunda maaltu nu barsiisa ree? Alfahmu fi diinillaah. Shari'aa Rabbii keessatti maaddaa fiqhii kana baratuudha. Kanaaf agartanii musannifeen rahimahullah kitaabu xahaarati, kitaaba xaharaa jedhe. Kitaaba wanni jedhamu afaan keenyatti yoo deebifne baaba adda addaa ka of keessaa qabu. Hulaa xixiqqaa, hulaa gaggabaabaa, hulaa bishaaniin dhiqatan, yoo bishaan dhaban biyyeetti deebi'anii biyyeen xaharfatan, ka akkanaa of keessaa waan qabu kitaaba jedhama. Mana akka jechuuti kitaaba jechuun. Manni kifilii adda addaa qaba. Mana taa'umsaa qaba, mana hirribaa qaba, mana ijoollee qabaami. Mana yoo jedhan waa hedduu keessa jira. Kitaaba yoo jedhan baaba hedduu jala jira jechuu agarsiisa. Kanaafuu baaba hedduu as keessa jirurraa al-awwalu, inni duraa jechuu, aqsaamul miyaahi, mee qooda bishaanii dubbannaa. Xaharachuuf deemnaa miire? Bishaanuma argineen xaharannaa? Bishaan argineen hin xaharannu. Bishaani jedhamee kan ittiin hin xaharamne jira. Bishaan tahee ofii xahara tahee ka si xaharsuu hin dandeenye jira. Kanaafuu qooda bishaanii yoo dubbannu bishaan agartanii xaahirun wa muxahir. Qooda lama qaba. Bishaanummaan nuti arginu kun shari'aa Rabbii biratti qooda lama qaba. Yoo qooda lamaan sana beekte ka si xaharuuf ka si hin xaharre walii beekta jechu. Kuni maaliif? Akka salaanni kee taqabbalamu. Yoo salaanni kee taqabbalame islaamummaan kee taqabbalame. Gaafa islaama taate gara mu'minummaatti achi deemta. Gaafa mu'mina taate awliyaa taata. Gaafa awliyaa taate jannata seentaa bar. Kanaaf ahkaamni shari'aa Rabbii kun tapha hin fedhu. Maaliif jennaan yookaan jannata yoo dide dubbiin hammaate ibidda. Kanaafuu jireenya ilma namaarra qaaliidha shari'aa jechuun. Kanaaf lubbuu namaa gaafanni barbaadu jira. Shari'aan kun maaliif lubbuu kee fudhatee jannata sii kenna? Jiruu gabaabduu kana keessa jiruu guddaatti si dabarsa. Shari'aan Rabbii waan jiru hundarra qaalii ta'uu beekuu qabna. Waan kana hin beekne yeroo hedduu shari'aa laaffifnee, ofiifis laafnee, addunyaattis qiimaa dhabnee, aakhiraattis salphinni namatti dhufa gizee hedduu jechuu. Akka akkas hin taane ammarraa deemsa tolfatuu fi mee baaba xaharaarraa jalqabna. Hedduu keessa deemnee waan babbareedduu haasa'uu deemna of duratti. Akkaataa deemsaatii fi akkaataa jiruu keenya nu laallatu hunda akka Rabbi fedhetti jiraachuun dirqama keenya. Namni tokko fakkeenyi silaa Rabbiif hin godhamu, ilma namaa ta'ee gaafa sarraatinyaa tokko fudhatu waan karoora inni kaayate jira. Sarraatinyuma kanaa'uu karaarraan fudhatamu. Muuyaa inni qabu barbaadamee yoo nama mana tolchuu danda'u ta'e, mana qulqulleessuu danda'u ta'e, hojii mana qulqulleessuutiif fudhatama. Yoo nama suuqii gurguruu danda'u ta'e, muuyaa suuqii qabaatee waan xiqqoof waan guddoo walirra kaa'ee gabbisuu danda'u ta'ee fudhatama. Kanaafuu karoora abbichi fudhate san qabu jala deemuudhaan sarraatinyaa gaarii ta'a. Damooznilleen dabalamaaf jechuu. Kuni qadrii ilma namaattu akkasi. Qadrii Rabbul Aalamiinaa ka ammana hin jedhamne. Samaa'ii nuu jaaree, lafa nuu jaaree, qilleensa oksijiinaa nuu kennee, argitee akkasuma halkan nuu kennee, guyyaa nuu kennee, gannaaf bona nuu kennee, aduuf ji'a nuu kennee, hirribaa fi gartee dammaqa nuu kennee, nyaataaf dhugaatii nuu kennee, uffata nuu kennee, lakkaa'uuf hin deemu. Lakkaa'uun adaba dhabuudha waan ta'eef haguma irraa isin yaadattan isin yaadachiisuuf. Rabbiin akkanaa karoora hin qabu hin jedhamu. Karoora inni sun bishaan irraa na argamsiise yoon jala deeme addunyaaf aakhiraatti milkoofna jechuu barbaadeeti. Kanaaf obboleeyyan kiyya, almaa'u bishaan xaahirun ka ofii xaharaa jira. Muxahirun ka namallee xaharuu jira jechu. Ofii mataa isaatti xaharaa, laakiin ani ittiin dhiqadhee xaharachuu hin danda'u. Garuu asumattuu immoo waan biraatti itti fayyadachuun hin danda'a. Bishaan tokko yoo gartee ofii isaatii hukmii nama xaharuu keessaa bahe, waan biraa itti fayyadachuun hin danda'a. Uffataan miiccachuun hin danda'a. Uffata xurii, uffata najaasaatu hin ta'in, uffata xuriitiin yookaan midhaaniin bukeeffachuu hin danda'a. Maaliif? Bishaan xaharaati. Laakiin ittiin xaharfachuu maaliifin dadhabe? Isii tanaaf deemaa jirra jechuu. Kanaaf agartee laa yukhrijuhu wanni isa baasu hin jiru anil wasfayni wasfii nama xaharuutii fi ofii xaahira tahee hafuurraa wanni isa baasu hin jiru illaa maa ghayyara lawnahu aw xa'amahu aw riihahu. Waan sadihii keessaa tokko itti argame yoo taheeni bishaanummaa amma jenne qooda lamaan kanarraa bahuu dandaha. Sadeen tun maali? Bishaanuma tokko yoo baaldii keessatti itti dhuftee ilaalte bishaani bakka bishaanuma gurraacha ati argitu kana. Laakiin maaltu xaharaa isa godhaa jettee yoo ilaaltu waa sadii keessaa qulqulluu ta'uu qaba. Yookaan booruu ta'ee maqaa bishaanii gadhiisuu dhabuu. Bishaanuma gurraacha booruu miti arganne tokko jalaa najaa bahe jechuu. Lammata immoo bishaan kun waddaachuun ni ta'a jennee fuunee fuunfannee afaani geeffanna. Hin ajaa'u. Ahaa, eega najoofnee lama wayyaahee amma sadaffaa tokkittii tafeef afaanin naqannee laalla. Hin hadhaa'u. Bakka bishaan qulqulluu ofiifis xahara, namas xaharuu danda'a. Qooda lachuu guuttate jechuu. Sadeen amma dubbanne yookaan boora'ee bukoodhaanuu haa boora'u. Booreedhaanuu ha boora'u. Midhaanuma gartee bukeessanii dubartiin harkatti dhiqatan kanaanuu ha boora'u. Inni silaa bishaani. Laakiin dhiqaa jedhama. Maqaanuu qayyarame jechuu amma. Bifa bishaanummaa gadhiisnaan ittiin hin wadda'atamu. Waan biraa garuu itti fayyadachuu dandeenya akkuma sila isiniin jedhe. Eegasii ammas bishaan kun bishaanuma gurraacha ta'ee yoo fooliin isaa ajaahe amma ittiin waddaachuus hin dandeenyu jechuudha. Yoo akkasuma hadhaa'e ittiin waddaachuu hin dandeenyu. Kanaaf gaafa bishaan ofii xahara ta'u, laakiin baaba salaataaf xaharaa keessatti janaabaafaa buufachuu, wadda'achuu keessatti sin fayyadu. Yoo feete waan biraatti fayyadadhu siin jedha shari'aan. Kanaafuu bishaan kun qooda isaa kanarraa gartanii hin hafu jechuu. Qooda lammaan kana beekuun dirqama. Xahara ta'uu isaatii fi nama xaharsuu danda'uu. Maaliin adda baafanna? Sifa amma laalle, haala amma laalle sadeen yookaan boora'ee bishaanummaa gadhiisuu, yookaan xiraa'ee funyaanitti ajaa'uu, yookaan hadhaa'ee afaanitti hadhaa'uu. Kana sadeen irraa bifti tokko itti argamnaan baaba nama xaharuu keessaa baheera. Kanaaf agartee bishaan aslii isaatti xahara. Liqawlihi ta'aalaa jecha Rabbii ol ta'ee wanunazzilu minas samaa'i maa'an xahuuraa. Nuti bar bishaan qulqulluu dhugaatii caalu isinii buufne samaa irraa jedhe. Amma profeesaroonnii fi saayintistoonni hedduun itti dhaqqabanii bishaan lafaa maddu qulqulluu irraa bishaan samaa irraa dhufutu caala. Dawaa dhallee jedhan. Garuu yoo dandeessee akkuma inni samaa'ii dhufeen fudhachuu dandeesse, osoo inni qorqorroo irrallee hin buhin, osoo inni waan tokko irra hin buhin, bishaan kana yoo akkuma Rabbi achii duumessa keessaa gadhiiseen fudhachuu dandeesse, dawaan isa caalu hin jiruu jedhan. Bishaan qulqulluu xaharaa isinii buufne yoo Rabbi jee, deebitee hiikkaa biraan barbaadinii. Kanaaf agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bishaan qulqulluu akkanaa qooda isaa beeknee irraa fayyadachuu dandahuu nu barbaachisa jechuu, obboleeyyan keenya. Akkasuma ammallee lammata wanni gartanii irraa beekuu qabnu, isa tokkoffaa amma dubbanne. Isa lammaffaatti yoo dabarru, waan bishaan agartanii bishaanummaarraa isa baasu. Inni duraa maal dubbanne? Bishaan xahara ta'ee si xaharuu danda'u qooda duraa amma dubbannee kaane. Bishaan ammoo ofii xahara ta'ee si xaharuu hin dandeenye bishaan kam? Almutaghayyiru lawnuhu bixaahirin. Waan xaharaa ta'e wayiitiin qayyarame. Aannantu itti sirkaa garagale. Bishaanuma baaldii keessa jiru aannan wayii itti gadi bu'ee sirkaa itti jigee garagalchee jechuu. Silaa bishaani, garuu aannaniin garagale. Aannan xaharaa miire? Xaharuma xaharatti jigee, laakiin maqaa bishaanummaarraa isa baaseera jechuu. Ofii xahara ittiin waddaachuu hin dandeessu siin jedha shari'aan. Maaliifi? Ismal muxlaqi xaahir, waan ofii xaharaa ta'etu agartee itti garagalee isa kana qayyare. Walaa farqa bayna qaliilin wa kathiir, danatu xaasaa xiqqoo ta'u, baaldiyyuu ta'u, barmeela keessallee ta'u, hukmiin isaa tokkumaa siin jedha. Wamaa fawqa alqullatayni wamaa duunahumaa. Warra garii jira, bishaan barmeelaa wanni isa qayyaruu danda'u hin jiru, injifataadha waan ta'eef, bishaan guddaadha, wanni isa najasus wanni isa qayyarus hin jiru warra jedhu jira. Garuu shari'aan hadiisa Rasuulaa yoo fudhannee ilaalle, dubbii amma dubbannu kana hundaafuu tokko tokko isiitiin ragaa hadiisa, ragaa Qur'aanaa qabaachuu qaba. Haasaan ilma namaa wanni inni qiimaa godhatuun jecha Rabbiitiif jecha Rasuulaati. Keessatti yoo amrii diinii ta'e, wanni shee abaluu fi muftii abaluu fi doktoor abaluu sitti himu Rabbumarraa bakka bu'ee sirra beekaa sitti haa himuuf malee, doktoorummaa isaatiif muftii ta'uu isaatii of biraa fuudhee waa sitti himuu hin danda'u. Waan biraa si haa himu, laakiin waa Rabbi yoo taate, Rabbi jedhe moo Rasuula jedhee jettee gaafatuun mirga keeti. Maaliif? Waan Rabbiif Rasuulaati ka ati haajomtu. Eega shari'aa Rabbii taatee jechuu. Kanaaf agartanii bishaan qullata gartanii gahe, barmeela jechuudha, yookaan warri gariin qullatayni jechuun kun qiyaasa wayii qaba. Qiyaasni isaa gartee rixlii jedhamee waan dur ittiin safaramu tokko jira. Amma isin hin ta'absinu, barmeeluma jechuu. Bishaan barmeela tokko gahe qullata lamaa ol tahee jira. Warri gariin bishaan bi'irii akkanatti dhudhumaa agasii, akkanatti dhudhumaa agasii, irraan gadeen isaa dhudhumaa agasii yoo ta'e najaasaa ofirra dabarsuu danda'a. Wanni najaasaan keessa buute homaa isa godhuu hin dandeessu warra jedhu jira. Kuni amma ulamaa'iitu dubbate malee jecha Rabbiif Rasuulaa keessa hin jiru. Jechi Rabbiif Rasuulaa maa inni? Aayata sila dubbanne. Wanunazzilu mina samaa'i ma'an xahuuraa jedhe Rabbiin. Bishaan xaharaa isinii buufnee jedhe Rabbiin. Yoo bishaanummaa isaa sana sadeen amma sitti himne sanaan hin qayyaramin, bishaan xahara. Xiqqaa ta'ee guddaa ta'e. Fincaan sirkaatti cophee cophuu baate. Bishaan qayyarameeraa hin qayyaramne. Boora'eeraa hin boorofne. Ajaa'eeraa hin ajoofne. Xiraa'eeraa hin xiroofne. Xiqqaadhaa guddaadhaan laalin. Eega sifaata sadeen kana keessaa tokkoon hin qayyaramin, isuma najaasaan keessa bu'u argitellee waddaadhu salaati ati. Wanni bishaan qayyaru sadeen amma sii himne kana. Kanaaf agartanii najafamuun isaa yookaa bishaanummaa gadhiisuun isaa xahaara si xaharuu keessaa achi bahe jechuu. Gaafa immoo sadeen kanaan hin qayyaramin, bifaanis, funyaaniinis, afaan hadhaa'uu dhadhamaanis hin qayyaramin ta'e.